إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب سبحانه وتعالى، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي في قالت قلت نور برباچسا محاضرة إسلاما تنفكا ترت ربي هيمن وباسي أسرت أركمني. الحمد لله رب العالمين. أجنبه الحمد لله رب العالمين. خناف إن شاء الله دين كي قبضو خجومة تدريرتي دين كي نيا كمتي قبضو دندن يوم غبابان جا وما غبابا تكان جا إن شاء الله. دين كي نيا خنا قبضو فواني نبر باچسومان برباچسومان دين كنا حياة خيني بريدة حياة الدنيا خنا خيسة تجرا نبريدة تجرا تشوفي برو جنة ربي تدالوف دين كان أران تنقبتشون برباچسا ديچو دين كينيا قبني جبيسوف واني نبرباچسو قدان توقفان درا بيخو ديچو بيكم سرت على العلم قبل القول والعمل. أصوني في هندوبني أصوه جتين كان علمي برباد ور علمي فرت ربنا هاجر ما أمين جا ور علمي فرت ربنا هاجر شيكان كين يتلفاني هل كان في قيا شما في أدو في روبا خيسان علمي في دنسا ور رافضة ربنا هاجر ور يرو خني في رافضة ربنا هاجر دلي أما أسجر رجال تاني تيسان فولي خيسان أكور جنتات الرجودان شباب دينكم برسنتان إبي بكا إرتو جتو شباب توبيخ. الله أكبر. محاضرات نر شباب نأكدتي وفيه هرماتشو نساء وان قدانا مقمتشيسو برسنتي دبا إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى يا رب سبحانه وتعالى. برسان درققودا نتي أمانانيتين كجيلو مدبليف يا رب سبحانه وتعالى. وربي كجيلو مدبليف سربنو هاقول ورّا كجيلو مدبليف سربنو هاقول. خناف درققون دويدة دين كناوان تاتنيف أكا هندقن ريفو شيني قرآن النوبان أمانان قدون دويدة رتيس نمني بافو دقزي جانين دويدة رفو نمني قبان فورو نجرا خنتال تقوخان كيلو ديدة مشي يوخاسو قبان كفور ويجرا دويدة رتيس دويدة backbone of this deen. Okay, دويدة خان الرتيس دين كن قدان أمانان قدون ربي بوسخون ودرققو خان الرجر بيتي تن درققو تن الرجرت هذا أبان درققو تن الرجر واني الدنيا تن اتبري الدنور رجرا والربا ربي نهاقل. آمين جا درققو والربا ربي نهاقل. خناف دويدوخن akka jabaatu namni ammaan tana boksiin gizee nama dhowuu barbaadu qaama kana ganama ka'ee ispoortiidhaan qaama jabeessa. Amaanaa tana akka kara keenyaan hin kufne parsantiin dhibbee eeganurra jiraatte duydi keenya nu jabaachuu qaba. Ispoortiin qaama keenya cimsitu tokkoffaan duraa ilmiidha. Ilmii rabbi nu haa barsiisu. Aamin ji. Qadrii diin kanaa gizeessan beeyta. Qadrii culamaa gizeessan beeyta. قدر عبادان قبض خبج شرف سيخن تجزيسن بيت يروت effectively يرونا تتفيدمتو جزي قدر دين كنا بيت جزي أماناتنا بين وان تعرف خناف إن شاء الله تعالى. نموني أمان دراسة صالحون قافي والقافتني نتيخن شوراني قونا دبيني دبنا دبين دبنتون أمني أمان درا جزي شورا قدن شورا إساني سنرا بؤار كان بؤ لكاونجي وان دبتن دعوا جيسا مريقو دن شوراقو دن رول مريتن فريه قسما أركني نتهي مو شوراس نيقونا ندبنا دبين تينيتون بكرن ونبوتو مال الراهي جاني عبد الله بن مبارك قافة ماليف مريم مرينو بوان بفودي دين كان خيستي أكمتي حواسنو كن جارمو ددبي Hawaasni diin kanaa duyda ta'e kun akkamitti salaata eenyurraa barte jaanii gizee gaafatan, salaanni isaa abbaan qabu, faatihaa eenyurraa barte gizee jaan abbaan qabu. Rabbi rahmatan waa godhu. Eenyurraa salaata barte yeetiin nama tokko gaafate, namuma salaatu gizee inni subhaana rabbil aziim jehuun caqasee bare malee an nama na barsiise hin qabu jee. Amaanaa tana hundaa nurra jira. Warra itti jabaatu rabbi nu haa godhu. Ganda jiru keessatti nama nama barsiisu rabbi nu haa godhu. Maaddaa haraashii sheekotiin teenya dubbattu san warra irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu. Sa'aa 24 itti fayyadamu tana keessaa ishaa'ii fi makriiba qofti yoo sheekotii bira teesse, yoo aliifan been isaanii qaraasisu yoo bira dheeyte, wallaahi ni jijjiiramtaa. Halawaan diin kanaa, mi'aan diin kanaa uggassii gala. Kanaaf wanni daleeynu tun maaliif, wanni dubbannu tun akka lafa baddii jaanii Abdallaa Mubaarak gaafatanii, waa sadihiif lafa baddii je. Na dhagoo jirtanii? Waa sadihiif dubbiin dubbannuu fi wanni hojjennu hundinuu bakka harkachuu dhabdee, firii baasuu dhabdee je. Waa sadeen saniin isinii hima. Tokkoffaan duraa, warri duyin, warri dur akkasitti shuuraan isaanii amrii hunda shuuraadhaan oofan, mari'atan, gubbaa xiqqaa hanga gadiitti mari'atanii, diin kun namayyuu barbaachisa. Anaa okkolaa kanaas, anaa waa takka hin beekne kanaas diiniif an bu'aan qaba. Maaliif? Bulukeeta jijjiraa yoo kaayanii, sibiilaa fi waa hunda kaayan, uraa xiqqishoo hafte takka anumaa cabaa kanaa yochii onna godhanii uraa sanniin duucha. Yoo uraan san an duuchuu baadhe, banaan hafti moo naftu? Kanaaf namayyuu diin kana keessatti gahee qabu bahachuu waan qabuuf, maaliif qabxiilee sadeen san ittiin dhufne? Qabxiin tokkoffaan, maaliif dubbiin tun nu harkaa kuftii jennaan, ummanni nu duraa sun, ummanni nu duraa sun wanni isaan hojjetaniif tokkoffaa kabaja islaamaatiif hojjetan jedha. Wanni isaan waan dalagan tan effectively bu'aa buusaniif tokkoffaa kabaja islaamaatiif hojjetanii taakkanaa ji. Lammaffaa, isaan wanni hojjetaniif lubbuu isaanii jahannamirraa baraarsuu fi jannata rabbii harkachuuf hojjetanii je. Lama jettee, sadaffaan waan hojjetan tana rahamaan gammachiisuuf hojjetanii je. Sadi jettee, ummanni kun gaa wanni isaan hojjetan hundinuu bakka harkatteefii jirti. Nuti immoo gara keenya gizee as deebine, tokkoffaa irratti wanni keenyu, wanniin dubbadhuuf, wanniin hojjedhuuf kabaja mataa kiyyaatiifi je taakka. Lammaffaa irratti wanni niin dubbadhu, wanni niin hojjedhuuf faayidaa dhuunfaa barbaaduufi je. Faallaa reefu lama jettee, sadaffaa irratti namootuma gammachiisu, wooma inni fedhu jechuudhaaf lafaa ka'a. Kanaafuu dubbiin teenya bakka dhabdee jira. Warra dubbiin isaa bakka harkatteef rabbi nu haa godhu. Warra dubbiin isaa bakka harkatteef rabbi nu haa godhu. Wallaahi akkasii gaa rabbi nu haa fayyadu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.